Gara dubartiitiin gizee dhaqne, dubartiin wayaan isiin uffachuu qabdu gizee hunda himamaa jira. Wayaa bal'aa ta'uu qaba. Wayaa bal'aa uffachuu baattee wayaa dhiphoo uffannaan akka nama khamrii dhugeetiif zinaa hojjetetti Rabbi sii gaafata. Shittoo urgeeffachuu hin qabdu. Shittoo miti, aara urgaa'u, naddii urgaa'u irra yoo wayaa qabatte jeen Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Bukhuur jedhanii waaman. Aara urgaa'u dubartiin ulatte falaa taxdur ma'ana al-ishaa. Akka masgiida kootti hin affeerre jedhan. Amma osoo girdoo kana fuunee laalle, dubartiin as keessa jirtu danuunsa warra Rasuulli Rabbi masgida ari'an. Abii Hureeraan kan akkanaatti dhufeeti an amma akkana jechuu hin dandeenye, dubartii lama sadii biran darbe, dubartii shari'aan masgida dhufuun qaban jedhu argaatuman darbe. Lamma akka Abii Hureeraa sana jechuu hin danda'u, maaliin godha jedhe. Abii Hureeraan karaa dhaabatanii eeganii tiyyi yaa amatal jabbaar jedhan, yaa garbittii mootii caccabsaa jedhanii, yaa amatal rahmaan hin jenneniif, amatal jabbaar akkasiin naatuudhaaf iyyi mootiin kee bar caccabsaadha, ati garbittii isaatii bar. Ayna tadhabiina jedhaniin urgoofte jennaan. Eessa dhaqxe akka kanaan jennaan, masgiidan dhaqa jedhan jetteen. Irji'ii ma'zuuratan laa ma'juura. Rabbi mindaa kiin katabuuti, ati wanjalanyatti deebii masjid jedhanii. Kan akkanaa tamma danuunsaa jira laa. Kan shurruuxxii hidhatee sagadu jira dubartii amma masgiida keessa dhufe. Shurruuxxii hidhatee manattuu sagaduun hin ta'amu hin ta'u. Hin ta'u manattuu. Shurruuxxiin dhiiraafi malee dubartiin mataa isii shaashiin haguuggachuu baannaan, qamisni isii lafa haruu baannaan mana keessattuu saganni hin ta'u. Mana keessatti kan eeyyamamu fuulli isii qullaa ta'u, harki isii qullaa ta'u, miilli jalli isaa qullaa ta'u abbaa manaatiif fira biratti. Ballachuu wayaan mana keessatti gizee sagadu. Urgeeffachuun dhufnaan manuma keessa fide Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hin dhufte wanta akkanaa urgeeffattee. Wanjala akkamii keessa jirti jennaan, ayyuma imra'atin marrat birijaalin wahiya mutaxayyiba fara'aw minha riixa, dubartiin kamuu taatee jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ruwaan asii tokkotti urgeeffattee, wayaa bareechattee, hijaabii balaa baraa kana hidhataniituma amma taznaanna'uun miti, nama fakkaatanu akka waan malaayikaan gadi bu'ee. Dubbiin kun akkanaa miti. Huura laayiniin otoo shaashii ofii gadi fuute alama duniyaa dukkaneessiti jedhan kuni baga Rabbiin mul'isiniin malee otoo biyya duniyaatti mul'iftee gaafuma tokko zeeroo jara gooti. Gizee akkasitti urgeeffattee, akkasitti bareechattee dabartee, namni ilaatiin nu bira dabarte kun bar shittoo ofirraa qabdi jechuu hafuurri siidha. Hafuurri wayaa yoo funyaan nama dhahe jedhan fahiya zaaniyatun, dubartii zinaa hojjette keessatti mazaggabamti jedhan. Warra keessa warri hajjabsiiftanis, warri wayaa gaarii Rabbi isinii kenninaan uwwiftanis, wallaahi qabrii kee bareechachuu wayya jedhaanii. Kana beekaaf Rabbiin warra waa qabna jedhee uffatullee, warra waa qabna jedhee shillimaata keeyatullee warqii keeyatu shari'aan baqqaasiseera. Ammana jaallatamaa miti jenna malee dubartiidhaan warqii keeyatu baqqaasiseera. Sa'atii keeyatu baqqaasiseera. Maaliif jennaan, dubartiin shallamamtu malee hin bareeddu. Akka dhiiraa inni gadhiisaa akka dhiiraa yaa'u kun sadaa dubartiitti hin lakkaa'u shari'aanis. Shallamamuu qabdi gizee jedhu Rabbiin ofumaa shillimaata ajajee ka'e maal jedhe Rabbiin? Walaa yadribna bi arjulihinna, lafan dhiisinaa daraa miila keessaniin jedheen. Ilaa waan asii jira bara warqeen natti jira jechuu agarsiisuudhaaf. Wayaa keessan akkana gootanii kunoo warqeen natti jira, sa'aatiin natti jirinaa jeen jechuudha. Uffadhaa jedheetuma gahee Rabbiin uffata uffattu kana abbaa manaa keetiitii fira keetii ala ormina haa dhaga'u, an akkana bareedduu kanaatii bar waan akkanaan uffadhee jira bar jettee of agarsiisuun barbaadinii. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون jedhe Rabbiin. Shari'aan koo kun jabaadha, hojjedheen jira jettee of hin abdatinii. Akhiira uffata jara ajaje keessatti Rabbiin toobata ajaje. Macarrashaa irratti toobadha daraa nan offola yoo jette, akkan si ajajetti uffataatuma yaa Rabbi namaar immoo jedhiin akadhu jedhiin. Shillimaanni jaraa balaa ta'uu beeka Rabbiin, akka jara balaatti galchu, akka dhiira balaatti galchu. Dubartiin wayaa bal'aa uffatuun, wayaa fuula sii sattaru, miila sii sattaru uffatuun, kanaa wajjin shillimaata warqee mul'atu, sa'atii mul'atu nama biraatti mul'isuu dhabuun, shittoo urgeeffatuu dhabuun nama masgiida dhufuuf waajiba siiti. Gaafa kana malee masgiida dhufte maal sitti katabamee galta? Wallaahi Ramadaanuma kana keessa akka nama zinaa hojjeteetiif akka nama khamrii dhugee mazgaba kanatti guutamtee galti jechuudha. Mee eessa jirra gaa? Warreetiin keenya akkana taanaan, obboleettiin keenya akkana taanaan, ilmoon keenya akkana taanaan dhabne jechuudha masgiida guutuu. Imaanii keessan marammaraa. Rabbiin sodaadhaa yaa dubartootaa, yaa dhiiraa. Itti gaafatame inni Rabbiin fuulduratti maal hojjetteetta yaa dhiiraa jechuudhaan nu gaafata. Adaba masgiida dhufuu keessatti yoo kun eegame, masgiida dhufanii salaatuudhaan sawaabni namaa katabamee, wanjala irraa fagaatee namni kiyyoo sheeytaanaa keessa.